Akkam jirtu nagaa keessanii jecha baga qaammii tokko nagaan isin jalqabsiise. Guyyaa har'aas immoo viidiyoo haaraatiin deebi'ee dhufeetii jira. Akkasuma waa'ee rifeensaa irratti gaaffilee isin nagaa gaafatanii hedduun jira waan ta'eef isa kanallee isinii deebisuudhaaf. Akkasuma immoo fiigootii har'a guyyaatti rifeensa koo miiccadhu ture. Torbanitti yeroo tokko miicaa torbii tokko fixee har'a miicuuf qophaa'eetii jira. Otoo miiciin garuu duratti wanta inni itti fayyadamuuf yookaan immoo dibachuuf qopheeffadhee jiru kana erga isinitti himee sana isin hubachiisee booda dhumarratti immoo gaaffii keessan isinii deebisaatii deemaa jechuudha. Akka xumuraatti na waliin tura. Viidiyoo laayikii gochuun eegala. Baay'een keessan bilisin irraanfatiin handagatiina. Laayikii kanarratti baay'eema tokko beekuun irraanfattuma jedhee yaada. Akkasuma warri maatiin ta'an immoo isaa sabiskiraabii gochuutiin maatiin haa ta'a isiniin jechuutii barbaada. Akka xumuraatti na waliin tura. Kunoo akkuma asirratti argitan erga miicee torbii tokko fixeera. Aga torban ga'utti takka quxuxurii godhee takka ol qabee gadi qabee guyyaa isaatiin ga'a jechuudha. Guyyaa ittiin miicuu kan torban tokkoon ga'a. Har'a kunoo haala kanaatiin jira jechuudha. Amma otoon filee baay'ee tokko keessaatii yaa'a. Maaliif torbanis ga'eera waan ta'eef miicamuu barbaada. Isa booda erganii quxuxurii ture duraanii erganii kee booda kuni avokaadoo jechuudha. Wantoota kana otoo miiciin duratti guyyaa rifeensa keenya miicutu carraasaa arganne itti fayyadamnee baay'ee gaarii ture. Kuni avokaadoo akkasumallee muuzii tokkollee ni qaba. Isa kana walitti daakee kushiinaa keessatti daakeetiin kilaasikotti fidadhee dhufe jechuudha. Egaa mana madaamii keessatti akkasumara firiidamii ta'anii hojjetachuun baay'ee ulfaata. Achumatti shullukkii godhee hojjetadhee fide qibaatii nanitti dabalee qibaatiin duraan hojjetadhee kaawwadhee jiru qibaatii roosmeerii, jinjibila, qullubbii adii, abasuuda gurraacha akkasumallee qurunfudii isaan kana walitti zayitoonni wajjiniitiin walitti hojjedhee qopheeffadhee kilaasikoo keessa kaa'eetii jira. Isa booda arga muuzii fi avokaadoo walitti daakee ooyilii yookaan zayitii sana itti naqeen haala kanaatiin dibachaa jira jechuudha. Har'a miicuudhaa fi guyyaatti miicuu jalqaba otoo miiciin duratti waan akkasiiti kan nuti fayyadamuu qabnu yoo danda'ame warra argattaniidhaaf jechuudha. Garuu ijoollee mana madaamii keessa jirtanii waan akkasii argachuu fi haalli keessanii kan isin hin mijanne jiraachuu dandeessu. Anillee akkasumaraa na mijatee osoo hin taane haa ta'u garuu aga tokkoon argadha. Hammuma koo kan ammoo kan hin arganne unkaan kana godhachuu miti ciraash qibaatii birrii keessanii bitattaniyyuu kan abdaanii rakkattan baay'een keessan jirtu waan ta'eef. Otoo danda'amee garuu warri haalli isinii mijatu mana keessatti waan akkasii kana qopheessaniitu fayyadamtanii baay'ee tokko filatamaadha. Kunoo akkuma argaa jirtanii ani haala kanaatiin hundumasaa akkasittiin irraa hireetiin walirraa hiriiree akka hin bubuqqaane jechuudha. Akkasittiin walxaxu kana rifeensi keessaatiin yaa'a waan ta'eef suuteedhee masaajii godhee lallaafisuudhaaf hin deemaatii jira jechuudha. Haala kanumaatiin hin xumuruuf deema. Amma kana gara gaaffii keessan isinii deebisuutti hin darbaa jechuudha. Hagan kana dibadhee xumuruutti ani yeroon viidiyoo hojjedhu dudubbadhaa hojjechuun na mijatu maaliif qofaa kooti miti saraatiin otoo wajjinan jira waan ta'eef sagaleen galuuti danda'a. Ergan viidiyoo waraabeeti kana achirratti viidiyoo irratti booda sagalee galchuu jechuudha. Kanaafuu amma kana ergan akkasittiin xumuree dhumarratti malee kan godhu walumaan ilaalla. Gara gaaffii keessanitti gaafan deebi'u warri rifeensi keenya xiyyoon isaa nu jalaatii lakkuu godhate yookaan immoo mantaa isa jedhamu nu rakkisee maal goonaa maaltu furmaataa jettanii rifeensi lakkuu qabu baay'ee rifeensi namaa kan dheeranne kan godhisa baay'ee tokko nama rakkisa nama dabbara. Sasanaa fi furmaata yookaan immoo qoricha kan ta'e irraa kukkutuudha. Yeroo irraa gara yerootti yeroon jedhu ji'a lamaanis ji'a sadiinis ta'e haga ji'a afuritti deddeebitanii irraa kukkutanii lakkuu sana irraatii balleessuudha. Qabduu rifeensallee kan caccabsu akkasumallee ni kukkutaa jechuudha. Rifeensa akka dheeranneef illee baay'ee tokko kan daangessu rifeensa xiyyoonsa lakkuu qabudha waan ta'eef irraa kukkutaa isiniin jechuutii barbaada. Akkamittiin akka rifeensa irraa kukkutanii akkasumallee rifeensa irraa kukkutuun faayidaa maalii akka qabu baay'ee isaa hojjechaatiin ture waan ta'eef warri haaraa taatanii biliis gadi bu'aatii viidiyoo kanaan dura hojjechaa ture sirriitti hordofaa baay'ee akkasiin fayyadu baay'ee akka irraatii jijjiirama argattanii ani shakkii tokko hin qabu baay'ee itti amana. Ofii koos immoo haala kanaan waan inni itti fayyadamuuf akkasumaan wantoota ani itti fayyadamu isin duratti jechuudha kanan hojjedhu. Kunoo akkuma argitanis immoo isas immoo hin daganne karaa tokko fixee karaa tokkoon haala kanaatiin
itti dibaa jira jechuudha heer maaskii kana. Isinis immoo yoo wanta itti fayyadamu kun isinii ta'uu didee kan biraa gaafa bittanii isallee dhaggeeffattanii wanti sun fayyadaa jiramoo miidhaa jiramoo kan jedhu adda baafattanii boodadha kan waan biraa bittanii dibattan malee callistanii ijoolleen tokko tokko qibaatii waan jedhame waanuma dhageessan hunda fuutanii guurtanii manatti galfattanii wayi saantiba keessanitti naafni wayi rifeensa keessanitti naafni wanta akkasii immoo rifeensanii miidha waan ta'eef rifeensi akkasumara faashinii garaagaraa hin barbaadu yookaan immoo hin danda'u maaliif keemikaalli wantoonni itti baay'atan jiraachuu danda'an immoo adeemsa keessa guggubaa rifeensaa fi akkasumallee bubuqqisa namarraatii luqqisaa deemuu danda'a jechuudha. Kanaafuu of eeggannoo gochuu qabdu kan isinii ta'uuf isiniif hin taane dursitanii adda baastaniiti kan isin ilaaluu qabdani malee har'a asii kana dhageessa. Boru achi darbitee sana dhageessa waanuma argite fuutee kan mataa keetti rirriittudha yoo ta'e inni suni faayidaa tokko isiniif hin qabu jechuuti barbaadeen. Kun egaa akkuma argitanii erganii maaskii kanaatti dibee ala kanaatiin masaajii godhe yaa viidiyoo ispiidirra kaayitiin jira akka gabaabbatu yookaan immoo dafee akka xumuramu waan hin barbaaduufi viidiyoonis anatti isinittis immoo akka dheerannis nan barbaadisa kanas namni viidiyoo yoo dheeratiin ilaalu darbe immoo obsan qabdan baay'ee tokko jarjartu waan jedhamtanii hin fudhattanii jechuun wanta namni namaan jedhu hunda fudhatanii nama fayyada jechuu osoo hin taane bakka bakkatti nama fayyadu jira biyyaansi kan miidhudhayyuu yoo ta'e gad dhaabbatanii erga dhaggeeffatanii booda yoo ta'uu baate bira darbitanii gara biraatti deemuu dandeessu jechuudha dirqiin hin jiru. Kun haala kanaan xumuree jira bakka lamatti qoqqoodee jira amma kana shaashii ittidha jechuudha feestaalii waliitiin kana sa'aatii tokkoon irra tursaadha. Sa'aatii tokko irra tursaa daqiiqa 30 tursuu dandeessu 40 akka isiniin mijate rakkina tokko hin qabu waan mana keessatti hojjetamedha waan ta'eef wanti addaa yookaan keemikaalichi dabalame hin jiru baay'ee tokko faayidaa guddaa qaba jechuudha. Rifeensa filamuu diduu kan jajjabaatu kan buqqa'uu dheerina didee maal kan jedhu hundumaa jechuudha isa kanadha faayidaani. Kuni kun qibaatii kana fixaan jira garuu otuma ija keessa ilaalu yaa qibaatii kana akkamittiin akkan hojjedhe viidiyoon guyyaa 3 gadhiise jalatti linkii isaa isinii kaa'een ture nama muraasatu gara sana deemee ilaalinatti fakkaata amma qibaatii kana akkasitti kilaasikoo keessan kaa'a jechuudha kaabineetii keessan kaa'a fooxaa kan akkatti shafanii fooxaa kan itti shafanuu baanne maal rakkoo qaba yoo ta'e rakkina hin qabu sa'aatii tokko turee jira jechuudha amma sitti wayyaa miicaa xaragaa ol baasaa gadi buusaa ture sa'aatiin dafee naaf adeemu jedhee achi booda garuu rafuu barbaadeera wanti nama ajaa'ibu baay'ee dadhabeera halkanidha. Isa booda erga sa'aatii tokko ture amma kana shinti beetii keessan jira jechuudha. Miicuufan deemaa jira. Kanan durallee qibaatii shaamboo jalqaba haqee xumuraatti malee kan godhu hedduusaa hojjechaatiin ture jechuudha. Warri haaraa taatanii gadi bu'aatii ilaala viidiyoo baay'ee isin fayyadu baay'ee irraa barattanii irraa hubattaniitu jira waan ta'eef akka isin hin darbine kanallee haga dhumaatti ilaaluutii qabdu warri barbaadanii jechuudha. Erga akka dhumaatti ilaaltanii booddee bakka isiniif hin gallee wanti isin gaafattan yoo jiraate gaaffii gaafachuu dandeessu. Kun akkuma argitanii haala kanaatiin lallaafee laxxiqaatti jedhee jira akka kanaatti. Kuno namoonni tokko tokko immoo rifeensa lallaafaa arganii kun immoo uumamadha kan jedhan jiru namni kamuu uumamaa haa ta'u malee rifeensa garaagaraatii kan nuti qabnu rifeensa kamiyyuu yoo ta'e yoo ati seeraan gadi hin qabdu ta'e rifeensumti hin goggonne ol hin dhaabanne hin jiru. Dhugaa rabbii akkuma asirratti argitan kana isinitti hin fakkaatiin kan kolle baay'ee tokko amala badaa ta'e amala qabamuu hin dandeenye wayii amala dabbaraa ta'e qaba. Suma dhugaa dubbachuuf garuu ani akka inni namuu hin barbaadu mo'achuu hin barbaada malee jalqabni isaa akkasii hin turre isiniin jechaatii ture akkasumallee viidiyoon ni jira guutuun isaa jechuudha. Sirriitti irratti hojjechaan ture waan ta'eef kanaan dura kunoo amma kana hiikaatti jira jechuudha. Akkuma argitanii shinti beetii keessan jira. Warri rifeensi keessan lakkuu qabu irraa kukkutaa irraa kaasa wanta sana wanta badaa sana kan kanarraa fi rifeensa ciccituu rifeensa buqqa'uu rifeensa haphatu rifeensa dheerachuu didee addarraan dhume maal jettan guutuusaa furmaata kan ta'u waan akkanaati jechuudha. Akka xumuraatti hordofuudhaan na waliin illee chaalenjii hojjechuutii dandeessu isinis waan argattan murtii isaan isanitti fayyadamu kana namni hundi keessanuu mana keessaa dhabuu dandeessu yookaan immoo hin beektan illee ta'uu danda'a. Waanumatti fayyadamtan sana seera qabeessan chaalenjii gootanii suuteettanii tiriit gochuu qabdu obsaan jechuudha.
Kun amma kana shinti beetii keessaalee kanaatiin miicaa jira. Walitti dabaluu hin barbaadu. Yoo walitti dabalame baay'ee wal xaxaa. Yeroo filamummoo hin bubuqqaa waan ta'eef sootanii akkasittiin otoo filaa ittiin butiin dura bishaanii fi harka keenyaan akkasitti filuu qabna jechuudha. Rifeensa gosa kamillee gosa kamiifillee dheeraa gabaabaa yabbuu haphii maalii gosa kamuu qabaadhu haala kanaan rifeensa keessan qabachuudha qabdu. Yoo gaarii akka ta'u isinii dheeratu akka bakkatti isinii deemuu barbaadda wanti isin gootan wanti adda ta'ee nama rakkisu hin jiru harkuma keenyarra jira waan ta'eef isa booda haala kanaatiin nam miicaa jechuudha. Kunoo ammallee miicaamaa jira. Yaa waan xiqqoo baay'ina rakkisa xiqqoollee baay'inanii qaba akkuma isin argitan kanaa jechuudha wanti addaan jiru. Isa booda haala kanaan suutedhii sossobii ol qabee gadi qabee erganii miicee booda dhumarratti amma kana shaambootti dibuuf hin deema. Shaamboon kunillee shaamboo addaa miti saansilkii baay'een keessan hin beektu. Ana garuu shaamboomti kamiyyuu natti macha'a. Keessaa immoo kan jaalladhu shaamboo qullubbii adiiti. Shaamboo qullubbii adiirraa hojjetame baay'een jaalladha. Baay'ee natti macha'a. Rifeensi kolli isa baay'ee jaallata. Sallee nan qaba. Sallee isinitti agarsiiseera. Qibaatii sallee nan qaba jechuudha. Qibaatii qullubbii adii baay'ee bareeda. Addaan kan hin kunniyyuun fixellee isatti deddeebisee kanan bitu qibaatii qullubbii adiiti. Isas immoo isinitti agarsiisa. Na hordofaa waan hundumaafuu. Kunoo shaamboon itti dibulleen haala kanaatiin yeroo tokko qofaadha shaamboo kanaan itti dibu. Sababni isaa shaamboon yoo itti baay'atee rifeensi keenya akka nu jalaa goggogu deebi'ee ammas duubatti akka deebi'u goggogee waan taasisuuf yeroo tokko bichaadha kan itti dibuu qabnu. Keessattuu warri rifeensa haphii qabdanii tilmaama ammaan kalamayyuu ittiin dibiina maaliif inni goggossa waan ta'eef. Kunoo haala kanaan erganii lallaaffisee ol tumee gadi tumee booda dhumarratti amma kana filuun jalqabe jechuudha. Yeroo akkasii wanti tokko keessan bahu. Garuu callistanii morma rifeensi wal qabate waanuma filaa barbaadee fi fuutanii filaa geessitanii kan itti harkistanidha yoo ta'e baay'ee rifeensi namarraatii miidhamaa deemaa jechuudha. Kunoo haala kanaanii dhumarrattis kondiishinarii nan qaba. Kondiishinarii fi shaamboon kun wal fakkaata lamaan sabisaan silkiimadha. Yeroo baay'een kondiishinarii fi shaamboo wal fakkaataadha kan inni itti fayyadamu. Walirraa akka adda bahuu hin barbaadu. Shaamboon na fayyadee taanaan kondiishinarii isaa siinuma na fayyada waan ta'eef otoo danda'ame warri kondiishinarii itti fayyadamtanii shaamboof kondiishinarii keessan akkasumallee qibaatii keessan gosa tokko maachii godhattanii baay'ee tokko gaariidha inni kunillee anillee akkasittiin jechuudha kanan fayyadamu. Amma kanaa duubatti naannessee fuulduratti naannessee miicuutti hin jira jechuudha. Kunoo amma kana haala kanarra ga'ee bishaaniin miicee qulqulleessee shaamboo itti dibee qulqulleessee miiceetiin jira. Erga miicee xumuree kunoo shaamboo fi kondiishineriin wal fakkaata jechuudha. Amma kana shaamboo itti dibeera kan itti aanu kondiishinerii jechuudha. Erga kondiishineriitiin shaambootiin miicee qulqulleeffannee dhumarratti kondiishineriidha kan itti dibnu. Kondiishinerii kan ammoo gararraa isaatti otoo hin taane kunoo caafii isaattidha kan dibachuu qabdan maaliif warri foroforii qabdanii kondiishinerii jettanii buqqee mataa keessanitti kan sukkuumtan yoo ta'e foroforiin akka baay'atuuf hin gargaaraa jechuudha jarri wal jaallatu. Kanaafuu amma kana kunoo bakka kanatti kondiishinerii gajjallaasaa kan caafii isaatti dibee akkasittiin filee jechuudha. Baay'ee jarjaraas immoo hin jira garuu sa'aatiin natti deemaa jira waan ta'eef kunoo amma kana ergan kondiishinerii sitti dibee miican mallee irraa jechuudha. Xiqqoo irraa miicuu qabna miti yeroo kondiishineriin irratti hafuu hin qabu garuu achuma sukkuuma hin oollu. Ani immoo rifeensi koo xiqqoos dheeraa waan ta'eef amma gajjallaasaatti amma bishaan keessatti hin filu taanaan bishaan keessa yeroo bahi garaanuu hin yaadu jechuudha. Baay'ee walxaxa dafee walxaxa isa sana waan hin beekuuf ammas keessatti dirqama sirriitti filee walitti maruun qabaa jechuudha. Kunoo kana fakkaata baay'ee namatti tola baay'ee nama gammachiisa. Kunoo rifeensa akkasitti lallaafi yeroo namaa filamu maaltu hin gammadumi. Sinillee haala kanaatiinidha kan isin miicuu fayyadamuutii qabdanii jechuudha. Namni obsa qabu haga xumuraatti viidiyoo ilaaltan ta'etti barattuun sirreeffattu waan numtiin sirroomne hin jiru rifeensumtiin dheeranne hin jiru garuu mee akkasitti yeroo viidiyoo ilaaltan an akkaman godhaa akkamittiin an filayyuu wanti itti dibu akkam tureyyuu jettanii yaadattanii waan gootan yeroo sana yaadattu jechuudha. Rakkoon isa akka jiru dogoggora maalee akkasiin gootan. Kunoo gamaanis gamasiinis addaaniree faaqqee sadiitti jijjiiree jalqaba harkaanii filee achii booda faaqqee guddaan filee achii xiqqaan filee achii maal filee
gara xumuraatti deemaa jira jechuudha. Amma kana viidiyoon ni dheerata waan ta'eef harkeessaatii ergan bahee qibaatii akkamii akkanitti dibu boruun isinii fidaachuudha viidiyoo. Isa kana isinii laayikii sheerii gochuutii qabdu. Guyyaarraa gara guyyaatti akkan hojjedhuuf yoo isin viidiyoo namoota biraarratti sheer gootanii laayikii gootanii akkasumallee vaayiraaliin bahee ilaalame guyyaarraa gara guyyaatti isinii fiduu danda'a. Akkuma sharafaa sanaa waa'ee rifeensaallee guyyaarraa gara guyyaatti nu fidii jettanii warri gaaffii gaafatanii jirtu waan ta'eef nan isinii fidaa kunuu kana fakkaataa jechuudha. Amma kana viidiyoo nan xumura. Yoo isinitti dheeressitee ijaaf qalbiirraa na hambisa. Gaaffii keessanis deebisuudhaaf akkasumallee jalqabaa gara xumuraatti wanta itti fayyadamu akkasiin adda baafattan isinillee carraa kanatti akkasiin fayyadamtan waan hin barbaaduufi otoo yaalaa jiru viidiyoon dheeratee na fudhatee sokkee isiniin jedha. Egaa rifeensa lakkuu qabu irraa kukkutuutu furmaata irraa kukkutuu qabdu ji'a 2 ji'a 3 4 akkasitti deddeebitanii irraa kukkuttanii booda bakka itti deeffachuuti dandeessu. Kan kanarraaf immoo wantootuma itti fayyadamu kana seera qabeessaan obsaan yoo itti fayyadamtan ta'e firii gaarii argattu itti gammaddu. Deebitaniillee koomentii irratti yaadanaa kennu ta'eetiin isin eegaa. Garuu waanuma kam keessattuu obsa qabaachuu fi akka hidhamtanitti itti fayyadamuudha qabdu isiniin jechuuti barbaada. Naan taanee yaallee goonii dadhabne waan jedhamu ana biratti fudhataman qabu dhiifamanaa godhaa malee maaliifi aniyyuu kanaan dura akkasuma waan meeqa dogoggoree waan meeqa irratti abdii kutadheen ture. Haa ta'u malee adeemsa keessa wantoota baay'ee sirreessee jechuudha. Isa kanaaf isinillee akkasittiin hubadhaa akkasittiin qabadhaa isiniin jechuuti barbaada. Amma kana xumureetii jira jechuudha. Miicee xumuree jira. Kanaan walitti maree fooxaatiin xaxee as keessaatiin hambaatti ansee maaltu akka jiru viidiyoo biraatiin deebii haga dhufuutti isa kana laayik sheer gochuu akkasuma gaaffii yoo qabaattan kanan hin deebisiin darbillee yoo jiraate yaada keessaniin koomentii irratti na eegaa. Warri maatiin taanii maatiin haa ta'a baay'ee.